shirri lammiilee Oromoo qeefii qabeenya isaarraa buqqisuu ammas cimee dhufeen. Magaalaa Haromaatti muudamni nama aantummaa uummataa hin qabne hirmaachiseen hawaasa mufachiiseera. Dhalattootni Oromoo biyya Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaad jiraatan Oromoota buqqifaman dandamachiisuuf hojjetaa jiru. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irraa oduu sa'aatii kanaa qabannee dhiyaanneerra aan Abdusalaam Hasan. Adabbiin hidhaa ji'a jahaa hooggantoota Kongireesii Federaalistii Oromoo afur irratti murteeffame tarkaanfii shiraa fi diinummaatii jedhame. Murtiin dabaa ji'a jahaa obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hooggantoota Kongireesii Federaalistii Oromoo afur irratti murtaa'e kan haqa hin qabne tarkaanfii shiraa fi diinummaatii jedhu maatiin hidhamtootaa fi sabboontotni Oromoo. Manni murtii wayyaanotaa damee lixataa shiraan guutame oolmaa kaleessaatiin dhaddacha jeexan sababa jedhuun hooggantoota paartii Kongireesii Federaalistii Oromoo irratti murtii hidhaa ji'a jahaa dabarse. Hidhamtootni kunneen hooggantootni mootummaa olaanoon ragaaf yaamaman akka hin dhiyaanneef mana murtichaan dhoowwamuun sirrii miti jechuun gaaffii waan kaasaniif dhaddacha jeexanii jirtu sababa jedhuun ammas hidhaa dabalataa ji'a jahaan akka adabaman murtii laate. Hidhamtootni Ginboot 7 waliin hidhataa qabdu jedhamanii hidhaman sadii gahanis hidhamtoota Oromoo weeddisaniif harka rukutuun deeggartan jedhamanii hidhaa ji'a sadiin adabamanii jiru. Hidhamtoonni murtii haqaaf dhaddachatti dhiyaatan deebifamanii hidhaa dabalataa affeeramuun shiraa fi cubbuu biyyattii keessatti dhala namaa irratti barootaaf hojjetamaa jiru jechuun maatiin hidhamtootaa fi sabboontotni Oromoo kallattii garaagaraan murtii kana mormaa jiru. Hooggantootni adda waayee hidhamtoota siyaasaa gadhiisuuf mana hidhaa maakalaawwi muuziyeemitti jijjiirra jedhanii dubbataa turan torban tokko keessatti yaada eebbifamaa jedhame san geeddaruun waadaa galan cabsanii gubbaa irraa mana murtichaa ajajuun shiraa fi cubbuu hojjetaa jiru. Tarkaanfiin rifaasaan mana murtichaan hidhamtoota irratti fudhatame kun mootummaa wayyaanee ammayyuu akka gaararraa bifa jijjiirratee qalbii namaa hatuuf karoora dulloomaatti gargaaramaa akka jiru mul'isas jedhameera. Murtiin dabaa kun qalbii uummattoota biyyattii hidhamtoota siyaasaa gadhiifaman eeguuf rarra'ee ture cabsuun mufii guddaas uumeera. Kun immoo mootummaan wayyaanee waadaa sobaa qalbii hawaasa addunyaa ittiin gowwoomsuuf gala diiguun gara duubaatti deebaa jiraachuu isaaf ragaa qabatamaati jechuun Badri Yoosuf gabaasee jira. Dhiibbaa wayyaanee fi bulchiinsa mootummaa naannoo Hararii walta'iinsaan hawaasa nagaa irratti gaggeessaa jiraniin hawaasni Oromoo naannoo Hararii keessaa gara aanaa Baabbileetti baqachaa jiraachuun himame. Hanga ammaatti magaalaa Hirar, Aradda Saafii fi Dirree Xayyaaraa qofarraa lammiileen 1,000 tilmaamaman buqqaaniiru. Mohaammed Fantaallee gabaasa dabalataa akka ta'anutti dhiyeessa. Hawaasni Oromoo naannoo Hararii magaalaa Hirar doddotaa. Araddaalee saafii dirree xiyyaara fi naannolee biroo keessaa gara aanaa Baabbileetti baqachaa jiraachuun gabaafame. Akka yaada maddeen keenyatti ka'umsi buqqoo uummataa kun dhiibbaa humni addaa poolisii naannoo Hararii ilmaan Oromoo irraan gahaa jiruu fi ajjeechaa naannoo Hararitti torbee dabre keessa dhalataa Oromoo nama Inshaad Idris Aliyyee jedhamu irratti raawwatamedha jedhu. Inshaad Idris Aliyyee nama sabboonadha. Nama kana mana isaatti itti dhufanii ajjeesan kontiroobaandii wajjin qabnes rukunne jechuun reeffa isaa buufata poolisii magaalaa Harar geessuun guyyaa lama eega bulchanii booda kan awwaalame. Inshaad Idris hoogganaa qeerrooti jechuun itti yaadanii kan ajjeesan jiru jiraattonni. Kana malees gaafa ajjeechaa kana raawwatan bulchaa Araddaa Mahaammad Ahmad Daawud jedhamu ukkaamsanii fuudhuun mana hidhaa geessanii hidhuun sagalee uummataa ukkaamsaa jiru jedha maddi yaadanuuf laate. Rakkoon bulchiinsa naannoo Harariitii irratti amma bulchiinsi naannoo Harariidhaa rakkoo uumeetii sababaa tunis rakkina tunis baqatee jiru hawaasni cabee garaa alaa baabbilee Araddaatti bulchee dheechu. Araddaa dodduutaas jechuu aanaa jiran rakkoo torbee dabartee raawwatamte mucaa Irshaad Idris Aliyyi jedhamu kan manatti itti dhufanii ajjeesanii reeffasaa fuudhanii masraa harargeessanii halkan lama bulchanii eegas booda awwaalame akkaataan isatti yaaman eega ajjeesanii booda isaa kontiroobaandii jala guddinii qoyinee finnee yaada jedhamu mucaa manatti ajjeesate mataan isaa irra kaayanii akka jireenyaa godhurraa rakkoo haateeti hawaasa qabse jechuudha. Gara kanaa Agireetitti kanarraa ka'ee hawaasni akka dirutti walitti dhufee maaliif
akki kun nurra raawwatame torbaanii deema inni kuniiti akkamitti ammallee furmaatana ketinii kajaamuun mucaa raddaadaa ammas maammataamma daawwi kajaamu yeroo mucaa fuudhan sun sawaanii mucaa fuudhan sun wajji fuudhanii dhabamsiisan jechuu gara mana ilaalti jedhama too hangammaatti kamiinni ba'uu dhabe odoo isa gadhiisuun akkamilli kan balbira bakka nuuguuttanii yaada jaamurraa hafeeni hawaasni dhufee mariirra isaanii jiru makkalaatti afilichuwaayiniin biyya qaleeysaa isinaan sababa sunirraa caqanii gara aanaa baabbilee araddaaf jibuutitti halkan edaa ol bahe jechuudha. Hawaasni cirra cabee dhufe sun aanaa sadii ta'isa akka dhufe aanaa dirree fayyaaraatiifi aanaa soofiidhaa aanaa hererirraa cabee baay'inni isaanii hanga yeroo ammaatti kan dhufe jirutti nama 5,000 waan jiru ammallee haseen jiru jiraa jechuudha jechuu qaamnicha irra jirre. Hawaasni naannichaatis namni keenya maaf ajjeefame jechuun wal waamee gaaffii mirgaa gaafateem kan hidhame hanga ammaatti maaliif bahuu dhabeem kun sharratti yaadamee dalagame waan ta'eef haanurraa dhaabbatu jechuun hawaasni sagalee mormii dhageesseem. Kana booda raayyaan ittisaa fi humni addaa naannoo Hararii hawaasa irratti buufamuun miidhaa jabaa dhaqqabsiisee jira. Hawaasa nagayaam gaafii mirgaa gaafatu reebanii cafaquun qeerraa buqqisanii jiru. Hanga oduu kana qindeeffannetti aanaa ereer araddaa saafii fi dirree xiyyaaraa qofarraa namni 5,000 olitti tilmaamamu buqqifamee aanaa baabbilee qubatee jira. Warroonni hafanis baqachuu irratti argamu. Hawaasni nagayaa baqate kun aanaa baabbilee keessatti rakkoo akkaan jabduu keessummeessaa akka jirus maddeen keenya Oromiyaa miidiyaa niitoorkitti himanii jiru. Jiraattonni aanaa baabbilee ilmaan Oromoo naannoo Hararii keessaa baqatanii dhufan guyyaa kaleessaa ammajjii 11 bara 2018tti dirmatanii bira dhaabbachuun gargaaraa jiru. Mootummaa naannoo Oromiyaatis ta'een qaamni biroom hawaasa lubbuu ofii oolfachuuf baqatee dirree irratti harca'ee jiru kanaaf deeggarsi taasifame hin jiru. Lakkoofsi jiraattota gara baabbileetti baqatanii yeroo yerootti dabalaa dhufuun immoo yaaddoo guddaa akka ta'es ibsamee jira. Kanaaf dhiibbaan bulchiinsi naannoo Hararii ilmaan Oromoo irraa gahaa jiru haa dhaabbatuun yaada jiraattotaati. Mootummaa wayyaanee akkuma kaleessaa duuba taa'ee shira xaxuun akkuma amma duraa uummata Oromoo qe'ee fi qabeenya isaarraa akka buqqaan dhiibbaalee garaagaraa godhaa jiru itti fufuusaa kun mallattoodha jedhame. Dhalattootni Oromoo Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaadii fi naannoo ishee jiraatan hawaasa daangaa irratti rakkoo fi saaxilama dandamachiisuuf hojjetaa jiraachuu himan. Hojii tumsaa hawaasaa eegalameenis gargaarsi birrii 200,067 walitti qabamee hawaasa rakkoo mudateef ergamuusaas dubbataniiru. Yoon ingada. Weerara humni addaa poolisii Somaalee waggaa guutuu raawwataa ba'ee fi tarkaanfii dabaa bulchiinsi naannoo Somaalee dhalattoota Oromoo naannoo isaa keessaa jiraatan irratti fudhateen hawaasa rakkoolee garaagaraaf saaxilame dandamachiisuuf sochiin taasifamu itti fufeera. Hojii hawaasa rakkoof saaxilame kana dandamachiisuuf hojjetamu keessatti ammoo dhalattoonni Oromoo biyyoota garaagaraa jiraatan qooda fudhachuu irratti argamu. Dhalattoonni Oromoo Saawudi Arabiyaa magaalaa Riyaadii fi naannoo ishee jiraatanis hawaasaa cina dhaabbachuun rakkoo isaa qooddachuuf hojjetaa jirraa jedhan. Garee gama waatsaappiin uummanneen gargaarsa maallaqaa walitti qabuu dandeenyerraa kan jedhan jiraattonni magaalaa Riyaadii fi naannawa ishee gargaarsa riyaalaa 36,000 walitti qabuu isaaniis yaada OMN'f kennaniin ibsaniiru. Hawaasni ollaa naannoo Somaalee jiraatu qe'ee isaarratti rakkoo humnaa olii keessummeessuuf dirqameeraa kan jedhan miseensi garee qindeessituu tuunsaa hawaasaa obbo Jamaal Yusuf yeroo kanatti rooga maraanuu tokkummaan hawaasa keenya cina hiriirutu barbaachisaa jedhaniiru. Maallaqni walitti qabame birriin 200,067 ta'u uummata godina Harargee Bahaanaa Baabbileetti rakkoo jabaaf saaxilamee jiruuf ergamuusaas dubbatan. Gargaarsa kana dhugaa namoota hedduutu irratti hirmaatee nuti amma fakkeenyaaf gargaarsa kana ijoollee Saudi Arabiyaa jiraattuu fi naannawa magaalaa guddittii Riyaadhi akkasumas warra hojiidhaafis baadiyyaa jiran hunda waatisaappiidhaan garee ijaarreeti wanni kun gargaarsi kun yoo xiqqaate ji'a tokko nurraa fudhatee walitti qabnee turre maallaqa Saudi Arabiyaa riyaalaa 36,000 walitti qabnee turre kan amma isaan biratti ergamee jiru gara Oromiyaa erginee jirra maallaqa kana maallaqni kun kan ergineef uummata daangaarra jiraatu nuti uummata daangaarra jiraatu baabbilee jechuun uummata Somaalee fi hojii wal dhahu jiran uummanni keenya ni jira viidiyoonis waraabbamee jira akkaataa itti uummata firaa dhorku jiran birri 200,067 ammoo tahee wanni kun akka baratametti ammallee nuti fuula duraafis uummata keenya ni gargaarra cinaani dhaabbannaa ammallee gurupiin tun akka hin diigamnetti fuula duraafis. Buusii buufachaa jiraan hin jaaga. Hawaasichi lola qindaa'aarra deddeebiin isatti banamu qolachuuf humnatu isa barbaachisaa kan jedhan obbo Jamaal kaayyoon gargaarsaa kanaas uummatichi akka hawaasaatti of cimsee roorroosatti deemu kamiyyuu akka qolatu gochuudha fuulduraafis tumsi keenya jabaa ta'e itti ufaa jedhaniiru. Uummata qe'eessaarraa buqqaafamee balaaf saaxilamee jiru baraaruufis hojiin wal fakkaatu iddoowwan garaa garaatti hojjetamaa turuu oduu keenya kanaan duraatiinis bal'inaan gabaasaa turuun keenya ni yaadatama.
Gaggeessitootni OPDO hoggansa jalaa irra jiran kanneen aantummaa uummataa dhabuun hawaasa dararaa turan bakka tokko tokkotti eega aangoo duraan qaban irraa kaafamaniin booda deebi'anii aangoo biraatiif qaadhimamuun qeeqa jabaa hordofsiisaa jira. Godina Harargee Bahaa magaalaa Haromaayaatti daayireektara mana barnootaa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'inaa Haromaayaa obbo Fissahaa kan jedhamu mormii qeerrootiin aangoo irraa buufamee ture bulchiinsa magaalaatitti taayitaa biroo argachuun jiraattota mufachiisee jiraachuun dhaga'ame. Usmaan Abdullateef gabaasa dabalataa qaba. Oromiyaa keessa bulchitoonni sadarkaa gadii magaalaa fi aanota irratti argaman kunneen fedhii fi faayidaa uummataa lagatuun ogummaa qacaramaniif dhiisanii dhiibbaa garaagaraa uummata irraan gahaa turan bakka tokko tokkotti aangoo duraan irra jiran irraa kaafamaniis deebi'anii aangoo biraatiif qaadhimamaa akka jiran maddeen addeessan. Dabbaloonni kunneen mormii hawaasaatiin wal qabatee jijjiirama haaromsa gadi fagoo mootummaa naannoo Oromiyaa gaggeessaa jiruun aangoo irraa kaafamanii turaniis yakka hojjetaniif osoo humaatuun qoratamin gara taayitaa hoggansa biraatti tarkaanfachiifamuun qeeqa jabaa hordofsiisaa jira. Haaluma kanaan godina Harargee Bahaa magaalaa Haramaayaatti obbo Fissaa yookiin Fiish namni jedhamu daayireektara mana barnoota sadarkaa lammaffaa fi qophaa'ina barattoota hedduu hiisisaa fi basaasee qaama diina uummata Oromootiif hallachaa ture aangoon dabalamtee fi jiraachuu himan. Shireenni hojjechaa jiru balaaleffachuun nama kanatti ijaa dabre keessa barattoonni hiriira bahuun dhiibbaa hiriirichaatiin taayitarraa kaafamuun ni yaadatama. Amma garuu akka waan hawaasni dhimmicha dagateetti waajjira bulchiinsa magaalaa Haramaayaa keessa aangoon laatamtee fi jiraachuu maddeen saaxilan. Kanaan wal qabatee aangoo qabutti fayyadamuun namni kun dhiibbaa hawaasarraan gahuu waan hin oolleef barattootaa fi jiraattoonni magaalatti yaaddoo cimtuun raafamaa jiranii jechuun namni dhimma kana keessa beeku kun haala kanaan nutti himam. Mana barumsa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'ina Haramaayaa kan turee fi akkasumas yeroota dheeraadhaaf waggaa jaha oliif yookaan waggaa toora waggaa saddeetii kan hoogganee waan tureef barattoota gara adda addaatiin gara tokko cinaa tokko saddeet jalaa balleessuudhaan kaan basaasee harka diinaatti kan tumsiisuudhaan kaan hiisisuudhaan gochoota diinummaa kana gara garaa irratti bobba'ee waan tureef barattoonni bara kana ji'a darbee jara ji'a lama duratti mormi isaanii dhageessisuudhaan akka nurraa ka'u yookaan akka nurraa ka'u baatee hin barne jechuudhaan gaafii isaan gaafataniin qaamni kun dhimmi ilaallatu dhufuudhaan namicha kana aangoo irraa kaasanii namni biraa akka cumamu ta'eera. Bifuma walqabatuun wanna gara waajjira kantiibaa magaalaatti akka ramadamu ta'eera. Kanuma walqabatee amma qeerroo fi dargaggoota barattoonni keenya yaaddoon isaan keessa jiru namichi kun waan isaan mormanii aangoo irraa buusaniif ammaas waan barattoota tokkoon tokkoo isaanii beekuuf. Sodaa guddaa keessa galanii jiran namichi kun ammaas yoo asitti waajjira kantiibaa keessa ramadame ammaas mugaa ga'uu danda'a sodaa jedhuun hedduu yaaddaawaa jiranii. Bifuma wal fakkaatuun namoota ergama addaa qaban hoggansa irra tursiisuun haalli baruu fi barsiisuu magaalaa Haramaayaa jeeqamaa fi haala wal xaxaa keessummeessaa jiraachuus namni kun dubbata. Kanuma wal qabatee waajjirri barnootaa obbo Kadir Yusuf kan jedhamu dhufuudhaan hanga baay'een isaa argamuufitti mindaan isaa mana barumsa qophaa'inarraa akka bahuuf yeroo jedhutti itti aanaan daayireektaraa. Hin ta'u jechuudhaan walitti bu'iinsi uumamuudhaan addaan bahan kana fakkaata. Itti aansuudhaan namichi Hirmiyaas jedhamu kan gaaffii yoosii gabaasa godhee kan diinii kolleejjii baalaa taa'u magaalaa Haramaayaa kan ture haaluma barattoonni mormin aangoo isaarraa erga muuqanii yoo ta'e gargaa kaasanii yoo ta'u warroota isaa wajjin nyaate waan jiruuf Oromiyaarraa hanga godinaatti waan argamaniif ammallee godina aangoodhaan shumamee gara godina galuun isaa ifateera. Gara qaam qulqulleeffannee adda baafannee jira godina seenuudhaan. Abbaa adeemsa horii fi haroora maal ta'e abbaa adeemsa haroora ta'uudhaan shumamee godina galaa jira. Haalli kun akkam ta'a gara Haramaayaatti yoo deebinu ilaan gahuumiiti barataan Haramaayaatti hawaasni bal'aan Haramaa gadhiifamaa jira. Haaromsi mootummaa naannoo Oromiyaa haasawaa jiru hanga ammaatti lafa hin qabanne ammallee hawaasni rakkachaa jira. Dargaggoonni qeerroon teenyalleen rakkachaa jiranii itti dabaluudhaan barsiisonni waa'ee lafa jireenyaa labsiin naannoo Oromiyaa irraa baate kan waggoota darban keessa waggaa darbee keessa baate arallee akkasumatti osoo waan akka furmaata hin argatin jirti. Asin duraas magaalaa Haramaayaatti barattoonni kolleejjii barnoota leenjii teknikaa fi ogummaa magaalatti nama 670 ol gahan dhiibbaa gama qaama bulchiinsa kolleejjichaatiin isaanii dhageessu mormuun muddee 25 baraa 2017 hiriira bahanii jiraachuun ni atatamamu. Hiriira kanarratti diinii kolleejjichaa kan ta'e obbo Hirmiyaas Geetaachoo akka isaanirraa kaafamuuf barattoonni qaama bulchiinsa godinaa aanaa fi magaalattiif yaamicha dhiheessuun hanga gaaffiin isaanii deebituufitti barnoota addaan kutanii jiraachuu namni garasii dubbifne OMNitti hima ture. Xiyyeeffannaan itti kannamtee warreen aantummaa hawaasaa hin qabne kanneen maaliif akka hoggansarraa hin harcaafamne jiraattota magaalattiitiif onni ifeen jirtu. Namoonni kunneen sabboonummaa dhaloonni qubee horatee dhaamsuuf warreen ijibbaata taasisaa jiran wayita ta'an bakka silaa akka hojjetaniif qorataman aangoo jira kanaaf dabaluun shiree isaan hojjetaniif badhaasa akka waan hannaa fi jiranitti fudhannaa jechuun jiraattonni dubbatan.
ni itu bila pun agen log erod dan absi sufi rombak amni federal atau kampi fura charger uti kambak kengenya terus difatif sam. Karoram corona erodin kamu tu mana hari kita lefin tu nanti asbab pun dalam hingga pelah hanggar ratus kapsu romo kan wanita aturi kami romo rakisa amma hanggar itu mata bela romo tu keju anjuru. Kalau misalnya kalau mengaku akhbarata baca mengalah haramatis keronis nama orang sebut bismillah itu dari injira baru itu dendamnya segala sandal kerja orang itu siirka imbalalifana germah mengaku fashalu kabanja ulfada orang media. Tabani yes brand food and beverage dalam hujat tota warshakan kesat delegaturan hujir rakarem gabafamim. Akatalan tabatice hujat tota warshisha kesat delegaturan hujir ra isin tabne raja cumatan semulusute derga gun neuromo sadetami segaltan hujir ram ariamani rum. Hujatotni ariaman kunin gabesanitin wanuma oromo tanefi mirga kenyaf gafides aturef gochikun nuratir rawatame jadani rum. Ariamu hujat tota kanaf tabatici akas obatikan ibset ala makadar gagota ariamanik abate batikan arati akas jejun himanirum. Hujat tota nikunin asindura masina warsi caj absinan obsan beradabarri ram. Amas irradi debiran dabali minda gafatum. Lutigali tabatici argaturati hundofne hujat tota fdabali mindas gocha turrejadam. Sebab ni berah area mu hujat tota kan nenek deft ala kan erati ibsame guyot ala mafu warshi jakeset dula hujir dabu rawatani rum. Dabat cerati kisara gudda dak kapsisani rujada ala icim. Kabasni kan Usman Bayutrem. Ega kebajam tota dawat tota Kenya oromia media network rah odunis nif darbature kan hanggam matre odu walin an Abdussalam Hassan. Gama ogumma kamera fi teknikaten Abdi Jamal uwalin tawni sagantalen Oromia Media Network fan etofu hordofun dagatina horabula.